Akka taphattu si beenna. Warroonni sin beenne ammoo ajandaa sirra barbaadanii maqaa si xureessuudhaaf laffa'ani. Ati waan akkanaa kana dhiisi warri naan jedhanii nasiyaa naa dhaamanii jiran, warroonni ani akka tasaa yookaan follow godheeruun eenyummaa isaaniitu iyyuu hin beenne jechuudha. Isiin tun ana osoo taateeti, shaashee asirratti qaama isii qullaa namni tokko osoo ol baase yookaan rakkinni tokko osoo irra ga'ee, keessa naqee barreessee fi gorseeni itti lolee itti ka'ee fakkeenya hedduutti kaasee gorseeni. Asirra garuu yoo dhufeetiin jedhe, isii irra dhaabadha malee, osoo isin jirtan akkas taate intalli kenna, odoo isin jirtan maal taate intalli jaran an waan akkana kan inuma hin jalqaba haga waa allaabii irra jedhaa ture takka hin dhageenye. Inuma irraan haasa'u osoo namni irraa haasa'u jiraate, gastii san nagee isan nama san tasgabbeessee bahuu qaba malee, osoo ani keessattuu jedhan, rabbii jedhaa jiran, rabbiin yoo sodaattan, osoo ebelu achi jiru isiin akkas taate hin jedhina. An eenyunuyyuu responsibility narraa hin qabu. Eenyunuu responsibility narraa hin qabu bakka. Kaayiroo keessatti walaa Hamza, walaa Jinni, walaa Meetasadiyyoo, eenyuu responsibility narraa hin qabu. Dhageettanii? Waan ofiif duuba deebitee. Na dhageeffadhu, Kiingoo, sitti hima. Wallaahi dhugaa siin jedha, rabbiin kana naa hanqisu. Walaa Hamza, walaa Jinni, walaa Meetasadiyyoo, eenyu never never eenyu responsibility narraa qabu hin jiru. Kuweetiin hojjechuuf dhaqee waggaa 10 hojjedhee galee, Kaayirooillee hojjetataa dantaa tiyya barbaadachuudhaaf dhufe. Dhimmi Hamzaallee Kaayiroo nan finne, dhimmi dhiira tokko Kaayiroo nan finne. Rabbiin, wallaahi rabbiin haadha tiyya na jireenya kiyya rabbiin nan agarsiisin. Isin galee dhimmi eenyuutu Kaayiroo nan finne. Wallaahi dhugaa sin jedhaan. Ani yookaan maal akka ta'uuf beeka, Kingoo ishii ani shaarmuxaa yookaan pooppaan martee asirra waa'ee akka argan haasa'anii miti. Firummaan keessan gadalii narraa haa galu. Arsummaa teessan fudhaa, hudduu harree seenaa. Maqaa arsiitiin na wareersinaa. Waan ofii obsi, obsi, obsi. Inde? No. Maqaa arsiitiin na wareersinaa bakka. Obsi. Waan ofii. Hamzaa barbaadan Hamzaa mataa gadi dhaqaa deema. Wallahi Hamzaa 0.1 agatti kana numa takka irraan qabu ani. Rammee barbaadan rammee keessan mataa gadi dhadhaa, rammeellee dhimma takka irraan qabu ani. Eenyuun irraayyuu dhimma takka qabu ani. Fedhii foonii dhiira barbaaduudhaaf miti kan Kaayiroo dhufe. Rabbiin riskiitii sa'aatii ammaa kana natti haa qabu ani. Eenyu nu barbaadaadhaa fi eenyu nu fedhee Kaayiroo kan dhufe. Dhimma kiyya dhimma Kaayiroo na fide natu beeka. Waan ofiin boo'in, hin boo'in. Hin boo'in, gadi ba'aa namaa. Natu beeka. Dantaa Gadi kiyya ba'aa namaa rabsaa yoo jette malee hin dantaa kiyya boo'in. dalagachuu. Shaarmuxinnaa yoo barbaadeetiin jedhe, bar Kuweetiin keessatti tabar mana kireessiteetiin kondomii bittee dhiira barbaada deemtu hedduutu jira. Akkasi jiraachuu hin danda'a. Diinaaraan hojjetaa jira. Ishii yoo xiqqaate ji'a tokkotti birrii Itoophiyaa 100,000 hojjedha Kuweetiin keessatti. Mana kireessee akka barbaadetti dhiira barbaade akka barbaaden laakka'ee jiraachuu hin danda'a. Garuu dhimmi kiyyaa fi hawwiin kiyyaaf karoorri kiyya fagoodha malee nama shaarmuxaa akka arge deemu miti ani. Isinii hima, macarrashaa baruu barbaaddanii, yoo baruu barbaaddan jechuudha. Anaaf jecha gurbicha ambaallee hin wareersina. Gurbicha ambaallee anaaf jecha wannummaan isa wareersaniif tokko hin jiru. Maal bagaa arsiin ta'inatin, osoo arsii taatee akkana. Hay dhiira, bagaa dhiira arsii hin ta'in. Maal dhiirri Hararge, maal dhiirri arsii eenyuun caaleera, dhalaan arsii eenyuun caaltee jirti? Waan ofii. Waan ofii kaalaas Waan nama ofii. dhageeffadhu. Ani waa'ee gandaallee dubbachuu hin barbaadu. Waa'ee amantiillee kana durallee dubbachuu hin barbaadu. Gizee isin Baale Arsii Baale jettanii wal kortanillee keessa hin jiru. Wallaggaa Arsii jettanii wal kortanillee keessa hin jiru. Jimma Arsii jettanii wal kortanillee keessa hin jiru ani. Qulqullittii xiyyaa kolfee asirraa gadi bu'u malee. Ani isiniin jedhee jira. Osoo ani shaarmuxaa kashalabbee ta'e, rabbii kiyya kakadhe, dhalaa miti, dhiiraa miti, dhalatu asirraa na galcha. An dhaltuu waliinuyyuu akka arge mulqadhee haasa'in haasawan. Argitee, rifeensa kiyya kana iyyuu hiriyyaa tiyya dhaltuudha jedhee keessaan jechuudha mulqadhee waliin haasa'u uggeettuuf kenneetiin. Hin beeka ani keessa kan koo. Haga miidiyaa kanarratti haasa'u hin haasa'u keessa hiriyoota tiyya Sumayyaa Saadiyaa jechuudha. Warra gaafa rakkadhe naa waliin rakkadhu, gaafa dadhabe naa waliin dadhabeetiin jedhu, hanga biyyatti galee akka haadhaatitti akka abbaati warra ka'anii naa waliin dhaabatan, wallaahi hanga silkii isaan jalaa kaasee waliin haasa'u beeka qaba ani. Tiktookii kanarraa namni haga umarii na dhiyaatu hin jiru. Namni hanga umarii keessa kiyyallee na beeku hin jiru. Rakkina kiyyallee itti madhu hin jiru. Isaayyuu haga waliin haasa'uuf, haga waliin qabuuf, haga waliin ta'u beekaan. Hin beekan. Eenyuun akka ta'e of beekan. Eenyunuyyuu kan shalabbinnatii kiyyaaf shaarmuxinnaa kiyya kanaa dhoksee naa jiraatee jiru hin jiru. Hin haasa'ina akkanaan. An ammoo. Shamarran biyya Arabaa keessa jirtan rispeektii guddaa isinii qaba. Isin kabajja. Isin kabajja. Maaliif rakkinni biyya ambaa keessa gaafa mana haadha abbaatii bayanii waa hedduu keessa galanii waa hedduu keessa bu'an waa hedduutu nama qunnama. Hin beekaani. Kuweetiin keessa maal akka jiru, Su'uudii keessa maal akka jiru, Dubaayin keessa maal hin beeka. Garuu horee isin xureessuu fi ta akkanaa ta akkanaa ta akkanaa ta akkanaa isiniin jechuun barbaadu ani. Hin beekaan waan ta'eef. Kuweetiin keessa illee danfa kiyya akkana xuruuradhee dalagataa ture malee takkaa bahee sagaagalummaa dalaguudhaaf guyyaa takka zooree hin beeku. Guyyaa takka. Kanaaf na dhiisaa. An ammallee taanaan haala wantoota tokko tokkotu natti dhagaameeti malee jechoonni keessaniif gochoonni keessan yookaan na boochisuu miti guyyaa takkaaf nan aarsu. Wallaahi summa wallaahi rabbiin balaa natti haa buusu. Gochi isin asirra na gootan guyyaa takka na aarsee hin beeku. Garuu horee hin jiraa miti wannoota tokko tokko waan takka takka waan yaadee na dhagaamutu jira malee. Binti Islaam jetti maqaan isii yoo laalan jala yoo gada seente Qur'aana raayyatu jala jira jala guute. Ana jala dhuftee shaarmuxaa shan Hamzaan hagamsi godhe Hamzaan akkam danda'a koottu jarra bilaali kaa yaakii. Ani Hamzaan jarramne silaayyuu koottu jarra bilaali ani. Ani hin jarramne tokko koottu ati laalladhu. Ani yookaan hanga mana kana bulee guyyaa 4 5 haga kaayiroo tana dhufee bule. Yookaan Hamzaa ani waliin ciiseera yookaan waliin hin ciifne wanni ati qubarraa na qabdu tokko hin jiru jechuudha. Zim jette mee akkamitti akkam akkasii ta'e ofii yoo jala seentee laalte bar maashaallah. Agareen isii akkas bareenni isii akkas jala yoo seente quraana jala jira kiingo ofii keessan dhufte akkam danda'a. Hararge amma maaliyyoon akkasi maali kunin? Ani anuu qaanfataa ati maaf hin qaanfanne? Waan ofii dhugaa wanni baay'ee wanni keessaa fi asiin deemullee wanni mataa nama dhukkubsu hedduu jira. Wanni dubbatanillee dubbiin hin hiikamne baay'ee jira. Garuu akkatti miira keessa seentee sammuuf hin dhiphisin. Wanni namni haasa'ee jijjiiru takka hin jiru. Namni immoo si caala si beekee sirraa haasa'uu hin danda'u. Maaliifuu itti aansuudhaan isin lamaan kunniin akkanaa walitti hin mufatina deebi'aa keessaa wal dubbisaa wal hubadhaa wal hubachuu dhabdanii malee waan biraa miti. Kan irraa hafe kan ijoollee waan biraa haasoftu block illee Laasanii miti bar osoo ati jirtu mubee bara otoo isin haasa'ee jirtu dhufe bar odoo ati jirtu mubee maaliif hin jirna ani wanna na dhagahame kana bar mubeen maal narraa qaba bar mubeen kun jaartii ofii mana ofiitii gadi hin bahu jaartii ofii bichaa beekaa jechuudha. Dhagayeeyyee waan isin akkas jettee sitti hima. Osoo ati jirtu maa akkas ta'ee jechuun akka naa galetti mubee Ani lalaal kiingu anas ibsa bakka kanarratti viidiyoo san laaltanii gadhiistanii maaliif gadhiistanii atis obboleetti kan kee osoo taatee gadi dhiifamaa viidiyoon suni leeshin asiifnee viidiyoo isa haga namni hundi dhadhaabbatee ilaalaa ture laavii san jala ture kanaaf viidiyoo sanaan isa irratti warra dhiiraa komadhee yoo waa'ee haadha faaxee namoonni kaasanii isitu badii kana qaba naan jedhaa turaniyyuu ani Namni dhoksaadhaan odoo ani argin waraabee ganna dhiise hin jiru. Ila kaleessa abduu seen kan harka dhageettaa ila kaleessa abduu seen kan harka narra kaatee na waraabee jedhallee Hamzaadhaan waliin mari'atanii waraabee gadhiise. Tayyib yeroo gadhiisan san Abdii Ibrahim Abdii osoo obboleessa isiitti dhugaan jaalatan taate maa gadhiisan jedhee anka komadhe mubee kaasii Abdii miti. Ibrahim illee guyyaa sadii Muktaar illee naan mari'atee abaaboo achuma hoteela keessa bakka shaayii dhugaa wayii jirra achi bitee na kennee gadhiise. Mubeen illee asli wallaahi hundi isii osoo an argume lafaa ka'aniitiin jechuudha mee ummata kan waraabsitanii waan ofii waan namni ofii baagiraawundii duubaan yookaan odoo ani waan badaa hojjetaa jiru waraabee jira. Nama dhaggeeffadha. Waan ofii wanni isin jechuu barbaadde gisee viidiyoon sun gadhiifamee namni akkas jedhu sani mubeen faatee achi jirtanii maal Dhaabatanii waliin mummudisan viidiyoo san mubee ergasii arge laayivii irra osoo jira itti garsiisan. Laalaa ture Amma mana mubeen mubee kubaayyuu hin qabu mubeen olii gadi fiiga ijoolleen manni waan dhorkin jedheen. Waan ofii nama dhaggeeffadhu filiis loluu qofan ta'ini kheer inshaallah. Namni dhimma sirraa qabu Ana hin jiru, mas'uulummaa kiyya nama miti tokko irra namni kaa'ina responsibility kiyya namni nama irra tokko irra kaa'ee hin jiru. kaa'ina. Viidicha san yeroo laaltan san maan dhoogginaa jedhean. Hoo kana Ani maa anu jette jette. argeera ani haati argeera ani haati dhungatame haati dhungadhe argee jira barani. Oo arge Natu namni argee- qabe si dhooguu qaba yoo ati Natu argee anuu arge anuyyuu argee gadhiisan. Viidiyoo bar anuu argee gadhiisan. Sa'aatii sanitti Abdii Muktaar bira jira. Abdii na waraabin jechuun hin danda'a bar gadi. Ani maali dantaa uummata kanaa waan hin qabneef, waan ufitti amanuuf, waan eenyuun ta'e waan uf beekuuf. Duuba kiyya kana maaltu akka Amanamummaan jiru nama waan nama dhageessisuu ala nama hin baasu. Kan na amanee haala Amanamummaan kee amala akkuma kiyya jirtu kanaan ta'e. godhin respectii naa kennee naa godhin jiraate welcome. Kan lakki an akkasii miti mexeseriyyoodha akkasi naan jedhe haa macarrashaa wanni abbaa kiyya caalu hin jiru gadalii gala. Okay. Abbaa kiyya wanni caalu jira bakka. Dhimmi kiyya isin hin rakkisinaa. Arsummaan teessan kana kan iftoo taate, arsummaan teessan kan kutaa birootiin adda isin gootu yoo taate, arsummaa teessan narraa miiccadha. Saamunaa bitaa, oomoo bitaa, maashinii na kaaya narraa miiccadha arsummaa teessan. Yoo arsii ta'eef kan rakkadhu ta'e, yoo arsii ta'eef kan fannifamu ta'e, Namni waa'ee arsii isinitti himaanuuf ta'e. Ila kun reeddiin asliidhaa miti, arsiidhaa, asliin arsiidhaa miti. Kunniin hundi arsiidha. Faamiliin kunniin hundi kana waliin jiraataaru arsiidha. Kan waliin nyaataaru arsiidha. Arsii ta'uun kana fannisoo ta'e, arsii ta'uun kana rakkisoo ta'e, arsii ta'uun namaa waliin kan fan godhu na rakkisoo ta'e, arsummaa teessan maashinii kaaya narraa miicca. Anqarallee guyyaa arsiidha jedhee himadhee iyyuu hin beeku. TikTok kanarratti haadha faatee ati eessa ati eessa Nagaan oola. kun baala jedha kun maali jedha ati eessa ati eessa ati eessa warri jedhan waa baay'ee. Angu arsii jedhee iyyuu hin himadhu. Waan ofii Namaatiif nama waliin na buuse maaltu. Amma qoy amma dhiisa Waan kana ofii abshir Nagaan oola laayivii namni kun irraan tokkoon kee commentiin hin cufamu kottu na jala kottu. Haadha ati immoo boossee jalaa fintinaa karaa hin banin. Uummata boocha barbaadu, boo'uu namaa barbaadu, boossee fi ajandaa itti hin banni. Ati akka erga si keessa of eeggadhu jiraadhu. Namni si gorsinaan miti kan of eeddee jiraatte. Badaa si dinqifanna, badaa si jaallanna, badaa si kabajna. Kabaja si qabnuuf ganaa ammallee qallee. Foon bakka hundaa jiramu bee maaltu nu aarsa? Os jedhi Ershaaf. Qalanii. Dhiisi waan kana keessaa ba'i. Waan kana keessaa ba'i hin jedhe. Wal lolaa jirra. Jalqaba akkas seenee Bakki sitti meera. hedduu mana hedduu namni share na godha kan follow irraa hin qabne hedduu jala seenee Lakkii jalaa boo bahe hedduu nama jala waan kana seenee. irraa dubbataa jiru irraa dhattee deebii kennin. Ol hin seenini. Commentiin barreessineef bar garuu mana isii tanaa seene bar. Warra Ani isheen yeroo kiyya ani wanni na gubu yoo jiraate, wanni na gubu yoo jiraate, Amma muka wanni na gubu garaa kiyya nama Maal deesse lafa yoo yedduu jiraate. adda dhuftanii. Wanni nama deesse yoo jiraate garaa kiyya maali beektaa mubee. Namni tokko ana fira fakkaatee yeroo diina natti ta'u wanni akkas na gubu hin jiru. Wanni akkas of na jibbisiisu. Sogaadha namaa. An fira osoo jedhu yoo diina natti ta'u Namni waan keessan san nu qofatu beektan namni nu beektan namni nutti dhaattanu Waan waan san keenya qofa irraa seenaa la. Yookaan hanga Itoophiyaa galee rakkadhee jiraadhee jira yookaan danda'ee jiraadheera. Namni garuu rakkina kiyya sanarra waliin qoodamee jiraatee hin jedhe yoo gubbaa kana kun gubbaa kana dhaabata gaallaa paaworii fi kun ammoo rabbii gaditti obboleessi kiyyas abbaan kiyyas zariin kiyyas garuu dhalata dhaloon isaa Baalee Arsiidha. Baalee Farsiin garuu tokkuma addaan baasuudhaaf hin jenne bakka tanatti. Namni rakkina kiyya an akka obboleessi kiyyaatti gabbu'ee irraa qoodamuuf naa waliin dadhaboo yoo jiraate Abdul Waahid Baaleeti kun Umarii kun ammoo gaallaa paawor kana. Gaafa rakkadhee iyyuu warroonni rakkina kan kootti madhu warroota kanniini jechuudha. Jasaa isaanii an deebisuu hin danda'u. Warroota kanniin ila mubee bira jira mubee bira jira miti ani mubeen maal akka ta'e rakkina kan koo maal akka ta'e baasee ittiin himadhu hunda. Ila na bira jira kun hin fakkeessu. Garuu Umarii Abdul Waahid Baaleeti gaallaa paawor kanaa Sumayya Saadiya. Namoonni rakkina kan kootu yoo itti himadhe rakkinni kiyya sun isaan gubee isaan quuqu jechuudha. Kaawwaleen hundi isaanii fakkeessitu jechaadha. Abbaa feete ta'e. Abbaa feete ta'e. Kana jaalattus afaaniin na jaalata malee rakkina keessan narraa kan qoodamu hin jiru. Argeerallee jechuudha. Rakkadheellee argee jira. Kan narraa qoodamu hin jiru argitanii. Ammoo waa naa godhuu dhabus kan naa waliin dhimmamee na gorsu yoo jiraate sabboontu Mustafaa anaaf haadha tiyyallee obboleetti tiyyallee hiriyyaa tiyyallee jechuudha. Narra gadhaabattee bakka na qeeqanitti ammoo bakka na onnadhanii guyyaa takka isii dhaabattee commentii kennitu argeen beeku. Isii waa'ee kiyyaa mana banattee haasoftu argeen beeku. Rakkina tokko narra xurii tokko narra arginaan fiiddee dhufte dhaabadhu naan jette. Kun ammoo real Jifaari. Itti aansee dhaloonni isaa Harargeedha kaliifaadha jechuudha. Namni haga hadhaa ija tiyya tana na banee akka Kuweetiin irraayyuu galee biyya kana dhufu kana taasise keessaa tokko isa san. Isaa fi Abdul Waahid jechuudha. Biyya kana keessatti kushiinaan ambaa hojjechuun, kushiinaan ambaa keessa gubachuun siin hin malle warroonni naan jedhanii hamilee natti horanii biyya kana akka dhufu na taasisan keessaa nama tokko. Kuweetiin keessa taa'ee warroota kaardii intarneetii hin yaadin nutu sii jira naan jedhan keessaa nama tokko. Warroota akkanaatiif bakka qaba malee shokshaakii foloo naan barbaadattuuf never give up, wallaa bakka isin hin qabu. Isinii himaa jechuudha. Warroota kanneen yoo na qalanis, yoo na naqanis, yoo na waan fedhan na godhanis, dirra guddaa isaanii qaba. Dirra badhaa isaanii qaba jechuudha. An dhugaa isinii hima. Kan gaafa rakkadhee fi kan gaafa dadhabellee hayzoo naan jedhanii na bira dhaabatan. Maal godhuu haasa? Warroonni keessa kiyya sitti himadhu, icciitii kiyya sitti himadhu, warroota akkanaa kanneen. Haala balazaa ebeliyyoo mexeseliyyoo akkasiyyoo jinni Guyyaa bahe gaariitti dhagabbee sitti muka haa bahe tolu. Arrabnillee arraballee quufne nin gaha, galatoomi hedduu. Achirra Bakka waa'ee darbe kiyyarraa hunduu naasa'inaa. keerii yaadee Arsooma sukkumaa wayiitu fi walitti qaamaa kun yaasee. arsummaa teessan isinii himee jira. Waa'ee Arsii Abbaa jedhan feete oli Arsiin kan waan asli familiyaa dhabreeddii yoo taata Arsii Arsii asli jedhan ta'a. dhabreeddii amma warra amma na simatee kabajjaa tana naa godhee na wonna dheetiin reeddii yoo taate, ji'a tokko naa wali hin rafne, haga biyya kana na fiddutti naa waliin dhaabataa ture. Kaayiroo irraa, Itoophiyaa irraa Kaayiroo dhufuun Ameerikaa taatee jechuudha. Naa waliin dhaabata. Isa yoo ta'e dhimma arsummaatiin na rakkisa taanaan, dhimma arsummaatiin na rakkisa taanaan, arsummaa ofii haa miidhatu nagarra tura. Guyyaa gaarii, galatoo. Biraatee keessaa baate waggaa meeqa diinqaa rabbaa keessa baate, waan argatte maatii yoo gargaartee kaate, jiruuf ijaarrachuu rakkinatti taate, heerumtee bultiisii dhaabbachuun fagaate, kana rakkoon maayyee mul'atu addaate, umriin gaa'ila of durachi kaate, rakkinni dachaate taate. Dubbiin kun dhibduu taanaan dubbanne, yaa Rabbi gargaar, ammas rakkoo biraate.